Gaafii lama wayii qaba. Hayyee, gaafadhu. Sheeka, haqa namaa birrii wayii namarraa fuudhee nama sanii biyyatti illee naannoo tokko miti, bakkee nu jiraannu ammoo biyya ambaa tana duraan irraa fuudheetti eegasan nama san wajjaan baanee lakkoofsi nama sanii ni cufame. Hin dhabe, nama sani barbaadaa dhaqee nama san beekullee dhabee, ganda isaallee hin beeku, barbaadaa dhaqeetti ni dhabe. Akkamitti ofirraa baasuu danda'a? Maaliif irraa fuuteef? Waan namaa. Mallaqa, mallaqa, mallaqa. Maaliif irraa fuuteen jeer maallaqa? Duraan waliin dalaynaa, bakka tokko waliin dalaynaa, walumaa irrumaa fuudhee hajamaa isin irraa rakkadhee irraa fuudhee, yeroo san irraa fuudhee osuma jennu booda eegasanii achumatti gargar baane. Dalaga irraa nu yaasanii jennaani mallaqa sana irraa fuudhee osoo mallaqa isaan kafalini dalaga irraa baane. Gaafa dalaga irraa baanetti biyyatti dalagaa garaagaraa seenne hin qabame ta'ee waan ta'e hin beeknu. Biyyi jiru biyya Arabaa tana, waan inni ta'e hin beeku. Ani bilbilli isaa sun ni cufame. Nama isa beekullee ammoo hin beekuu, fira isaa hin beeku. Maallaqni guddaadha. Mallaqni riyaala 1000. Amma isaas hin beektu, fira isaa hin beektu, ganda inni ta'e hin beektu. Akkasimi? Isan beeku, fira isaa hin beeku, ganda isaa illee hin beeku, ganda isaa kana jedhee hin beeku, kutaa isaa haa beeku malee ganda isaa kana jecha irraa hin beeku, nama isaa illee hasan nama isaa illee hin beeku, saayibuma isaa illee karaa hin beeku. Khalaas, as buka gee. Waan gootu maqaa isaatiin masgiidaaf waa kanne, masgiidaaf sadaqadhu, maqaa isaatiin sirraa baatu. Maqaa isaatiin. Maqaa isaatiin sadaqa, maqaa isaatiin isarraa sadaqatta. Ayyee, ayyee, ayyee. Gaafii lammataa. Aya. Soomana sunnaa amma guyyaa Wiixataa fi guyyaa Kamisaa ka sooman kana, guyyaa Kamisaa fi Wiixataa malee guyyama kamuu yoo guyyaa kamuu sooman akkami? Namni baay'inaan amma guyyaa Kamisaatii fi Wiixataa kana soomanaa jiran, soomana sunnaa guyyaa kaansi yoo sooman akkam? Kamisaaf Isniina jechuu keeti. Yee? Kamisaaf Isniina jechuu keeti. Ka amma namni Kamisaa fi Wiixataa, Kamisaa fi guyyaa Wiixataa sooma jedhanii, soomana sunnaa guyyaa kaan, amma guyyaa kaan yoo sooman, guyyaa Sabtii ta'ee, guyyaa guddaa ta'ee, Harbaa ta'ee, guyyaa kanneen yoo sooman akkami? Dhagaye, sunnaan wanni jiru Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi guyyaa Isniinaas soomana. Dhaggeeffadhu qajeellotti, hadiisuma irraa caqasati. Guyyaa Isniinaas soomana Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Isniina maaliif soomante jennaan, guyyaan an dhaladheesi, Isniinni guyyaan an dhaladhe jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Isniinni ammallee guyyaa gartee waa hinnatti buutu. Kamisa hoo maaliif soomantaa jennaan, kamisa dalagaan ilma namaa kamisa ol deemti. Samiinis kamisa ni banamti. Dalagaan tiyya gaggaariin anaa soomana qabu haa ol baatu. Kamisa gartee saniif hin soomanaa jee. Akkas. Sunnaan akkas. Guyyaa kanneen lama soomu bareeda jechuudha. Akkas beekama. Guyyaa biraan dhageenye nuti. Ayyee, galatooma, ayyee, galatooma, jazakallah khair. Ayyee. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Sheekh, Sagalee ol fuudhi mee. Gaafiin qaba, Sheekh. Gaafadhu, ayyee. Sheekh, tokko gurbaa biyyatti ni haana godhatee Eh? Mee ijoollee jalaa kisii gaasa. Hin dhageessu, Sheekh. Ni dhagaya, ijoollee jalaa achi yaas, achi siqi yaase. Gurbaa tokko kanaatu inni haana godhatee osoo warra keenya quba hin qabne jechuudha. Gurbaa tokkootu odoo warri keenya quban qabne ni kana godhate. Isaan nam kennaniini. Awa, ni kukkuta wanni kee. Internetni kee ni kukkutaa. Hin beekne networkiin kiyya kana. Networkii har'a kiyya kanaa dubbii qabaansaa. Ammoo hunda geessu shaka. Ee, keetiin saa. Aya, odoo warri keenya quba hin qabne ni kaana godhatee eeguu jirta. Amma fakkeenyaaf wal jaalachuu jirra, warra keenya waliin nun fadan isaas jaartii qabaati dhiisii jedhaniiti warra keenya osoo akkanaan jiranii. Anis osuma isaan akkanaan jiraniitiin jaaladhee halaas waa warra keenya naan jiru kana didee isa kana jaalachuu jira, beektaa. Ayyee. Osuma akkasii jiru biyya gurbaa guyyaa tokko gurbaa dhiira kiyyaatiif isaa walis saayibaa gandi isaanii ganda keenyarraa fagoodha. Ayyee. Achi obboleessa kiyya kana dhiira kiyyaa sun na yaameetuma achi nageessanii achi sheeka yaamanii osoo nan disuun haala godhan lakki abbaa kiyya duuba hin taatu osoo jechuun jiru. Maa dhayitaati? Maal wanni dhayituuf? Gurbaa dhiira kiyyaati jaartii isaatiitu sokkee deemu jira, isii haa galchitu jedhanii warra keenya biraa na fuudhu. Haya, odoo ati gartee nikaan abbaa kiyya duubaan ta'u odoo jettuuti nikaa si godhan sheeka yaamanii. Ajaa'iba immoo. Na godhan, an na galchaa hin jeen, na galchaa jeeniitiin tarii takka illee diddee eega takka karaa buune maas hin deemtu jedhanii na diddanii nas deebisanii khalaas hayyamee fi isaanis godhan gaane sheekni san haa godhe osoo abbaan kiyyaaf maal takka illee hin dhagein. Ayyee. Eeyaa. Akkasi kaa sheekha. Osuma akkasi ture kana eegas booda biyya galle gara keenya ganda keenya gisee galle giseen ol deebi'ees hin himne bara keenyaaf isaanis hin himne innis hin himne caaluma jenne achi booda wal lolle naaf inni. Ayyee. Oggoo lolleen kalaas biyya tana taa'urra jeetumaan karaa biyya arabaa kana dhufee Suudii dhufee beektaa hangaan dhufee amata 2. Amma kalaas jaartii qaba, innis biyyarraa warra keenya nam takka illee hin dhageenye na hiikiin jeen kalaas. Ayyee. Sinii koonaan jee. Ayyee. Mee kana itti ilaalamani kaan kun ni jira moo kan warra keenya hin dhageen jechuudha akka mee waan fakkii irraa godhe akkamiin hin danda'amu? Na dhaggeeffadhu mee, duraan dursee odoo abbaan kee quban qabne nikaan ati godhatte ka warri keessan quban qabne jaalaluma isaati jettee maaliif waan akkasii daleeyda? Waan akkasii maaliif daleeyda? Waan gootu amma achumatti achi deebii sheeka ganda keessanii ani kaasi godhe sanii fi sheeka biraa onni godhi abbaa keetitti simi furmaata isaan achuma si haa kennani. Ani waan akkanaa nan gaafatin. Jechuun bara ammaa kanaan tanaaf inni wal dinnee jirraa. Wal diddaniis achumatti garte akkas inshallah achumatti abbaa keetitti himi, waliin achitti furmaata barbaada akkas. Salaamu alaikum. Aloo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kan nagaa ishee. Nagaa, akkam fayyaa? Mashallah. Wallah waggaa 3 irratti yaalee hadhanii argadhe, alhamdulillah, rabbi galanni haa ga'u. Ayyee. Gaafii qaba ishee. Ayyee. Gaafiin an qabullee maaliif fakkaate iddoon an dalagu kun warri warra bitanii amantaan wajjin hordofnu fi beektanii amantaa biroo qaban. Warri ati bila dalaytu kana amantaa biraa qabaa? Ee, warra amantaa biroo qaba jedha egaa. Isaan immootu shi'aadha. Yani masalan dawoo isaanii yoo dhaqe sijaadaa isaanii irratti yoo salaate rakkoo qaba. Siyaayaan isaanii ta'a akkam siyaajuma nuti irra salaanu tana? Kanarratti salaannu kana dhagaa irra kaayanii, garuu an dhagaa kana irraa fuudhee irratti salaata, waan akka madri biyyee wayii madri hin beeku. Duraan dhaggeeffadhu, duraan dursee dhaggeeffadhu ukti. Ummata gartee shi'aa kana aqiidaa shi'aan beeytu, tooyida irraa yoo uumaan beeyne rakkoodha. Ummanni kun akka gartee karaa irraa simmeeysine ummata gartee barbaadi, ummata shi'aan ta'in bira dalagi. Si galu jira. Akkana ijoolleen teenya ta dubraa gartee ta aqiidaa irraa uumaan beeyne shi'aan jalliftee jirti. Dhiira teenyaas akkas godhanii jiran. Kanaafuu waan siin jennu, duraan dursee mana gartee shi'aa dalaguu kanarraa mana warra gartee gandaa biraa dalagi. Dalagi takka sani. Taan immoo yoo gartee isaan sitti hin dubbannee, dhagaa isaaniirra waan sujuudduu hin qabdu, dhagaa isaanii ichuma lafa kaayii fi sijaajaa ta'e irratti sujuudi, irratti salaati, sijaajaa irratti akkas. Laa, ishee kanatti dubbatanii dhagaa isaanii irraa fuudhee isaanii jechuun kitaaba, fakkeenyaaf ahla sunnaa kitaaba keenya kana jechuudha. Yani hadiisa garaagaraa hin jira, natti as fidanii gaafii adda addaa na gaafatanii, walaakin immoo osoo haga danda'in deebisa beektanii. Inni iddoon itti natti ulfaate sijaajammaa kanarratti yoo salaatti hin taatin. Gaafii maal jedhanii si gaafatan? Gaafii maal jedhanii si gaafatan? Maaliif si gaafatan gaafii? Wanni si gaafataniif maal? Maal siin jaammee? Yani fakkeenyaaf waa'ee sahaabaa akkas, yani waa'ee rasuula sallallahu alaihi wasallam adda addaa kana jechuun darbee darbitee ijoollee warraa na gaafattanii, warri gurguddaan natti hin dubbatu. Kana irratti ani mootu waan tokko tokko yani sirraa deebisaa gara rabbiin naa laafee. Akkas firraa eegi. Yani aqiidaan keenya fi keessan garagaraa itti hima jechuudha. Akkas firraa eegi. Sahaabaa nuti akka jirutti sahaabaa ergamaa rabbii ta'uu itti amannaa. Sahaabaa garii warra akka Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu, akka gartee Abubakar Siddiq, warra gartee kaafira jaaniin, warra ibiddaati jaaniin kana gartee firraa eegu qabdaa. Aqiidaa gartee shi'aa waan isaan gartee si wal wanni godhanii si wanni godhan taate dawwalii nu gaafadhu. Kanaa achi immoo firraa eegi jira. Hangasuma dubbiin.